bu'uurri lola Oromiyaa keessaa maalidha? Yeroo sadii yaaliin ajjeechaan irra lammaan nama dhaggeeffataa waan dhimma Oromooti irratti morma kennee waan hin kennu. Ajjeecha Hacaaluu akkamiin dhageessete? Namuu lataan irraan qabu qabsoon isin jettan homaa gatii hin qabu ana waaqan namuu dee. Itti gaafatamummaa ani qabu jira jettee yaaddaa badii badee faayyee. Fiqaaduu Tasammaa bakkan an jirutti maatiin shanee haa hidhamu. Jechoonni ati fayyadamte jechoonni ciccimoon lama turaniiru. Tokko naatoo namaa hin qabu kan jedhudha. Tokko immoo aramaneedha kan jedhudha. Wantoota kana aariidhaan jette moo taayyee ammallee itti amanta? Nama jaatti du'a murteessan anaaf. Biltsiginnaa Oromiyaatti beeksiftee kaadireetti ijaartee yaada isaatti lallabdee turte akka inni ijaaramu goote. Kaadiroota bobbaaste sanaaf har'at keessatti dhaamsa maalii qabda? Nama mardararii ta'e nama naatoo namaaf hin qabu nama gara jabeessa muudamuu qabaa jedhamee waggaa kallattiin kenna.